Hodhatteetuma kaattu kan hoggaa 13 hojjettee dumbulloo takka biyyaa hin qabnee jira. Dumbulloo takka. Kanaadhaaf hin dawwalleetu jira hoggaa meeqa biyya arabaa kana hojjettee. Si galee? Idmeen tun teessee nama hin eegdu kaa. Chaw namaan jetti. Dubartiin hoggaa 45 dabarraan daabboon ishiitis hin qorriti. Dhiirris hin barbaadu habiibti. Kalaas. ከላስ 30 ዓመት 35 36 ካለፍሽ ከላሽ አይፈልግሽም ወንድ ልጅ። ምክንያቱም ደንዝዘሻል። ምን ያደርግለታል? ማራ ጎድ ቆሪቱ irratti qorrite maarraa godha dhiirri. Dhiirri kan barbaadu buskuta barbaada buskuta dumbushbush tana barbaada. Kan idmeen ishii yeddu galeessaa barbaada malee kan umriin ishii samaayii kore jaartii maarraa godha haadha isaa fuudha. Kanaaf umrii keessan ofirraan oofinaa gizeedhaan hojii keessan hojjetadhaa gala. Ani amma hagam hon biyya arabaa kana jiraadhe hoggaa takka sanii yookaan lama jabaatti hojjedhamte jedhamte hoggaa lama saniin booda biyya koo galee tane lakkuu lakkuu daalaalan ofirraa lakkuu lakkuu ofirraa gadi galee. Maadaan qabaa bakka ishiin dabartu ishiinoo kalaas. Kan isiniin jedhaan umrii teessan ofirraa hin fixina. Dayyuusa ina asumatti oduma dayyuusuuftan oduma maammadoo kaan irraa kaan irra kortan kaan irraa kaan irra kortan chaw isiniin hin jedhin sammuun teessan biyya keessan galaa fataa ofirraa jedha. Dhugaa rabbi. Ani waan dubbadhu ani kaa mirr godheetumaan dubbadha isinitti hin galu garuu. Dubbiin kiyya kun faallallee isinitti kan ta'u hin jira. Ani garuu garumaa isinitti dubbadhaan. Shamarran teenya. Gurri kee waa dhagahu. Gurri gurra keessaa gurradhu ta'u. Dhaggeeffadhu amma ani amma ani jaarsa wayii argadheera. Jaarsa wayii tokko argadheera. Garuu naaf hin ta'u. Dayyuusa wayii tokko. Dayyuusa tokko akka itti haasa'an iyyuu hin beeku hin jettuu. Hin beeku akka itti haasa'anu. Nama janajjanuudhayyuu hin beeku dayyuusa tokko. Inoo bakka waa'ee miidiyaa kanallee irraa hin beeku biyya jiran jettu. Bakka makkalaakayaa biyya Ahmad wattaaddaraa biyya Hamar ture. Hamma garuu hin ta'a ture mucichi homaa hin jedhu. Dayyuusoodhaan immoo hira dayyuus tana hin jaalladhu kaakkaman godha. Ani hin jaalladhu hira dayyuus kana. Amma kinoo yoona dawwalallee kinoo bilbiluma isaallee irraa kaasuu na jibbisiise yaa jiru. Na jibbisiise bilbilumallee irraa kaasuu. Maa tokko nooyyuu natti mi'aawa jedhe bishaanuma bishaan jedha dubbiin isaallee barsiisi kaayee maaloon isa barsiisa haadhoo koo. Bakka nani akkasi maal hin fedhu jedheetumaan achii ofirraa dhiise boo. Icci ofirraa dhiise boo. Jalaa kaasuu dide bilbilallee. Hin dawwala hin dawwala jalaa kaasuu dinnaan. Tiiktooka tana jala dhufee na argeen jettanii achumaan bilook godhe tiiktooka tana alaa irraayis akkana nagarreedhe maal abbaa kee gootas jalaa jedhe bilook isa godhe jalaayis. Beqqa hin ta'u ani natti hin galu beektanii dhiirri dhiirri shuxi shuxi kun natti hin galu ana natti hin ta'u ani bakka naaf hin liqimsamu ani dhiirri shuxi shuxiin baqaraa dhiirri baqaraa naaf hin tolu ana. Dhugaa isin hin jedhamu. Mucattiin hin taati turteewu hin taati waan hundarrayyuu bilisa turteewu bakka akkasii waan akka suus jedhan kanallee uummata akkarraa bilisaa garuu natti mi'aawu dide kaa yaa ijoollee sukkaaraan itti naqamu maaliin godha natti mi'aawu dide. Ani tokkoffaa amma boroon booyoo akka ijoolleen teenya bu'aa jirtu kanatti jaalala na qabsiise. Hin fedhu ani. Hin fedhu hin barbaadu ani. Boroo na boochise maaliin godha natti Oromoon tun na kofalti. Uuy! Oromoon tun na kofalti iyyuu. Akkuma narce ani durbummaa tiyya kun waggaa meeqa guduunfadhee akkuma taa'etti guduunfadheetuman jaarsuma jabaa wayiitti barbaadee kenna malee dayyuusoo gandaattis kennee toon rakkadhu hojiin. Ani bakkeedhaan beeku. Bakkeedhaan waan beeku natti hin fakkaatu jechuun achi ilaalu. Bakkeedha bakkeedha maaliin hin godha ani kana kan kan rabbii fi kan rabbii fi lafti itti zoore maaliin hin godha ijoollee ani maaliin hin godha ani. Amma wattaaddarri kun kunoo daratii kana fa'aa babal'atu warri wattaaddaraa kun yoo kunoo ispoortiidhaan akkas jajjabaatanii jiran ishii waanuma luqqaatu takka akkasuma wattaaddara naan jetti malee wattaaddara iyyuu haga ta'e hin beeku ani. Wattaaddaraa biyya waggaa meeqa na biyya galaggale naan jee malee na sobe natti fakkaate anoo noo kinoo akkas waanuma luqqaatota takkaadha iyyuu maali wattaaddarri kinoo kinoo wattaaddaroota asirra jiru kana kinoo arguu isaan jajjabaa jajjabaa wayiiti hoomti hin beeku sun dayyuusa wayiiti yaabbe. Amma kinoo isayyuu nan dhiisee isiniin jechuu barbaade tanaan isinii galee. Daaqoon gamme thank you. Isayyuu nan dhiise ani bakka. Natti galuu dide natti mi'aawu dide ani natti mi'aawu ani wanni dhiiraa kun natti mi'aawu. Dhiirri kun natti mi'aawu ani. አይጣፍጠኝም እኔ ወንድ ልጅ ምክንያቱም biyya kiyya keessa odoo ta'e akiid garuu biyya ormaa taa'e naman hin beekne tokko naman jalee isaa hin beekne tokko naman adiraashaa isaa hin beekne tokko naman ija isaa hin beekne tokko naman hafuura isaa bichaa beeku sagalee isaa bichaa beeku tokko maaltu jaalallis na qabee too isaa jaalalaan na qabe jedhee isa isatti horuma ree nama fedhu ani. Ka zarii beekuttan horumaani. Intala tiyya tumtuudhaan kenna abbaan koo. Zarii tumtuu ittiin horumina jedha abbaan kee dhugaa rabbi. Kanaafuu ani maradheetumanii biyyuma kiyya galee ijuma tiyya tanaan akkas lallaalee duraa dubbee isaa lallaalee qumatii isaatis lallaalee kiiloo isaatis lallaalee akkasitti itti horuma malee ani dhiira argaa isaa hin beekne kan amma bar ijoolleen teenya kan bu'aa jirtu dhiira argaa isaa hin beekne bu'aa jirti bar. Hawwii warra shawaa tana fooloo godhame dhiiruma argaa hin beekne bu'aa jiran bar. Naqqa dhiiruma argaa hin beekne hin beekan bar hin beekan gosa isaatu hin beekan gosi isaa eessa gandi isaa eessa zariin isaa maali walitti qabatte hin beekan. Akkasumatti በቃ ድፍን ድፍን ፍቅር የሚባል እንደዛ ነው። ድፍን ፍቅሪ kana በቃ ድፍን ፍቅሪ isuma saniif amma kinoo asitti nutti dhufanii jiruun na golgoloofte Mahammad ergaati deemte jiruun na golgoloofte Yakadiir ergaati deemte itti asirra teesse. Akkasi wanni biraa gaafii na gaafattan jiran jira. Gawree haasee baay'ee haasee baay'ee ofirraa haasee amma nagaa natti fakkaata. Gaafiin qabatee naa taatee jiru. Waan ji'a 3 ji'a 4 ta'uun hate akkam inuma nata samoona kana. Inuma seena meeshaan inuma nata. Inuma seena meeshaan inuma nata. Feestaalee guuttadhee guuttadheetumaan kanaan dhufa. Otoo gizuma hunda ramadaana ta'e anumaaf jecha odoo gizee hunda ramadaana ta'e. Garaa tiyya quufe ofirraa samoona kana dhugaa isiniin jedha rabbi. Maaliif namtittii tiyyatu barsiisa abdataa akkam jirtu nagaa jirtu barsiisa abdataadha moo isaan tun namatu maqaa isaanii ah isaa nama barsiisaa koo akkam jirtu nagaa jirtu maaliif hin jaaladha beektu ijoolleen jaartiin dhuftu gizee ramadaanaa. Ijoolleen jaartiin dhuftu meeshaan hin dalibbii seenaa hatuudhaaf natti tolaa waan akkas waan akkasii kana hatachuu natti tolaa ramadaanni yoo ba'e bakka ijoolleen jaartiin dhufti natti iyyuu mataa na joorsuu Gizee ramadaanaa kana immoo mishkilaa guddaan namtittiin mishkilaa taati. Seexanni yaabbateetuma asuma gubbaa ishii taa'a. Asuma gubbaa ishii taa'a seexanni. Na nyaachumaa fedhi bakka akka ramadaanni kun dhufe namtittiin dafana. Waan beelattuu beela sana irratti baate ta'e Allahu alam hin beeku malee ramadaana wallahi baay'een jaalladha. Natti tola gizee ramadaanaa. Nagaadhaan ofirraa ciisee bula halkan illee. Ani halkan ka'ee tollaa dhufa ishiitiif nyaattee ofuma isaaniitiif nyaata malee ani halkan ka'ee isaan nyaadhu. Ooluun agarru. Bakka jaartiin hin soomtu waan ta'eef anaaf jaartiin too halkan kaanee hin nyaannu ganama kaanee libbiggitti goonaa bakka us jedhii shuxaamii shuxiin sirra yaatee mataarra ol si haa baatu yaa saree yaa kalbi yaa yohaani gannii waggaa 20 guuttee ati umrii kiyya natti baa warri umrii kiyya beektan waggaa 20 guuttee ateetti rabbiifu. Mee umrii tiyya dhugaa warri dubbistu dubbisaa jalatti barreessaa mee jalatti waggaa 15 35 35 28 yaa ilaah yaa ilallah. Tu ummata ummata abaarama. Ijoolleen 35 illee ga'e 27 32 ara barsiisa barsiisa ta'a 32 hin guutu wallaahi 32 hin guutu maqaa gooftaa Yesuus 32 hin guutu 42 40 28 47, 47 warri jettan kun inshaallah taadaa maarree maal gochan xaararee xurataan bahu. 45 warri jettan kun barqa kalaas baqa kanneen baramaan booda da'uu isin dandeessu jechuudha. Yakkirbeet ku 50, 27, dhugaa dhugaa 27, 60, innaa lillaahi. 60, haati tiyyaayyuu 60 hin taane ijoollattiin nana. 29. Barsiisa barsiisa shoyye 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 barsiisa Abdataa argateera garuu xiqquma. 70, 26, 29, 30, 26, 75. Oromo adaraa waaqa siin uumee amman 75 nan taane girmaa wasaniituyyuu abbaan kiyya abbaan kiyya abbaan kiyya jechuudha. Rabbiif abbaan kiyya waggaa 72. Abbaan kiyya waggaa 72. Barsiisaa Abdataa arga. Barsiisaa Abdataa argatanii jiran. Umriin kiyya waggaa 28. Barsiisaa Abdataa argatanii abdatanii Abdataa argatanii jiran. Waggaa 28. Mikaa'el waggaa 28. Dubroo Maariyaam takka kan soba hin qabne. 28 ነው ዕድሜ። 23, 23s miti, tish, 15s miti, saree, 15 jettee ergan biyyaa bahee waggaa meeqa? 14. Barsiisaa Abdataa sirriitti deebisan. Sirriitti deebisan. 28nii wallaa. Ibsaa yaa saree, 35 naan jedha ante 35. 35 ergan ta'e bara ibsaa kiyya barqa kalaas baran ikkoo expired ta'uudha hoggaa 5 bichaan qaba jechuudha. Ara ta'u barsiisaa qofaa bichaatu urmii tiyyaa beeka barsiisaa Abdataa. Oguma barsiisonni bar hin beekan akkanumatti physical namaa kana beekani. 23. አረ በህግ አምላክ ተውኝ እናንተ። እኔ 19ም አይደለም 20ም አይደለው።